Irraan nyaatan jee. فمالئون منها. Akkana naan dhuga ormi keenya akkanuma ja'an maqaa biraan dhageenye. Famaali'uuna jechuun ni guuttatanii. منها. Minhaa jechuun muka san irraa ni guuttatan jee. البطون. Albuxuun jechuun garaadha guuttatan jechuudha kanuma isiin garaa nama belbelchitu gartee dirqii beelaatii nyaatan jechuudha. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. ليس لهم طعام nyaata tokkollee hin harkatan ibidda san keessatti إلا من ضريع. Qummuxxuu faadha nyaatan jechuudha. لا يسمن kana man gabbifne. ولا يغني من جوع beelallee kana marraan deebifne san nyaatan jechuudha jebbolee. Amma gartee duba gaammallee nyaanni warra ibiddaa gartee duba gaamma asitti zaqquum irraa nyaatanii je. Kaan keessatti gartee duba gaa إلا من ضريع jechuun qummuxxu nyaatan jechuudha. Haaya ولا طعام إلا من غسلين jechuudha bakka biraatti ولا طعام. Nyaanni tokkolleen isaaniif hin taane إلا من غسلين jechuun maama warra ibiddaa malee isaaniif hin taane jegaabbolee. Suni gartee sun maal jechuudha kanna edaawwanni gartee duba gaammallee isaan nyaatan غسلين nyaatan jechuudha. Kun immoo aani kun ضريع nyaatan jaa aani kun zaqqum nyaatan jaa duuba akkam gooneennaan akkanaami gartee duba gaammallee akkanaami hasama wal dhabuu isaaniitiin gartee duba gaa wal dhaba jechuudha. فمنهم jechuudha duba gaa من يأكل الضريع isaanirraa nama qummuuxxuu nyaatuu jira. ومنهم من يأكل الغسلين isaanirraa nama gartee duba gaammallee maamama gartee nyaatee san hin jiraatu jira. ومنهم من يأكل الزقوم isaanirraa duuba gaammallee nama zaqquum nyaatuu jira immoo jebboleessuun. ثم إن لهم عليها. Akkanamtu jechuuf deemaman maal jettan. ثم إن لهم عليها. ثم إن لهم eeganaa isaaniif ni jira عليها jechuun dhugaadha gartee zaqquum san irratti jee. لشوبا. لشوبا jechuun dhugaatiidhaa jiraaf jee. من حميم. من حميم danfarraa kataatee jiraaf jechuun hoggaa zaqquumiin sun garaa oowwisee akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee danfarra dhugan jee. ثم إن مرجعهم. Kunis daranuma gartee duuba gaammallee qochuma folloysa. ثم إن مرجعهم eeganaa deebiin isaanii maas eega gartee duuba gaammallee eega kana nyaatanii booda deebiin isaanii immoo لإلى الجحيم. لإلى الجحيم jechuun gara ibidda belbeltuutti deeffaman jechuudha. إنهم Fuudhanii ألفوا. gartee duuba gaammallee achi geessanii hamiimiis obaasanii hoggaa san hoggaa obaasan gartee layni hamiimii fi layni gartee irratti waadaman adda. Tanaaf jecha gartee duuba gaammallee hamiim geessanii hoggaa obaasan. ثم إن مرجعهم eega dhuganii booda ammaas laga danfaarraa eega dhuganii booda deebiin isaanii لإلى الجحيم jechuun gara jahannam irratti gara galfamanii waadamanii sanit deebi'an jee. إنهم ألفوا آباءهم. يطوفون بينها وبين حميم آن jechuudha jira. يطوفون isaan naannawan بينها jidduu ibidda belbeltu tan irra waadamanii saniifi jee. وبين حميم jechuun jidduu danfaati naannawaniin aanin akkaan garteen akkaan danfaqatee san idduu saniiti naannawanii jechuudha. Taraa takka bishaan danfa obaasanii taraa takka gartee duba gaa qaama ciibsanii gartee duba gaa irra waadan jechuudha. إنهم Akkaataan kunoo ألفوا. qixaaxama guyyaa qiyaamaadha kanaa إنهم jechuun bar isaan jee. ألفوا Wanni آباءهم. kanaan galata galfamaniif jechu isaan ibidda kana wanni galata galfamaniif إنهم jechuun bar isaan jee. ألفوا ألفوا آباءهم. Jechuun ni arkan آباءهم manguddoo isaanii ni arkan jee. ضالين. ضالين jallatoo haala ta'aniin arkan jallina irratti arkaniiti isaan faana deeman jee. فهم على آثارهم. هم jechuun isaan على آثارهم jechuun faana manguddoo isaanii sanii jee. يهرعون. Ori'an jechuudha faana manguddoo isaanii san irra ori'an jechuudha. من غير دليل jechuun daliila tokkollee qabaachuudhaan maletti gartee faana manguddoodhaa deeman. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله waan rabbiin buuse jala deemaa yoggaa isaaniin ja'ame. Qaaluu bal nattabi'u maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa. Lakkii waan Rabbiin buusee miti, waan manguddoo teenya irra garre jala deemna malee waan Rabbiin buuse jala hin deemnu waan jedhaniif jecha kun hundi isaan mudate jee. ولقد ضل قبلهم. Kitaabuma kana jala deemuu didanii tanumaaf gartee akkasi gubaman jedhe. Walaqad dalla jechuun dhugaa duuba gaammallee ni jallate jee. قبلهم. Qablahum isaan kanaan duratti, ummata kee kanaan duratti yaa Nabi Muhammad ni jallate. أكثر الأولين. Aktaru awwaliin, irra hedduun warra dabree ni jallataniiti Rabbii gadi waan biraa gabbaraadhaa turan jee. ولقد أرسلنا فيهم. ولقد أرسلنا nuti ni ergine, فيهم jechuun warra jallate san keessa ni ergine jee. منذرين. منذرين jechuun warra dinniina azaaba kiyyarraa, warra azaabarraa dinniinan ergine jechuun warra azaabarraa isaan sodaachisu ergine jee. انظر كيف كان. Akkasi jalaa didaniiti warra azaabarraa isaan sodaachisu ergine, jalaa didaniiti. فانظر. فانظر jechuun ati kunoo mee laali jee. كيف كان. كيف كان akka ta'e laalimmoo jee. عاقبة المنذرين. Booddee warra dinniinamee dinniina dideemee akka ta'e laali jechuudha. Booddeen warra dinniinamee dinniina dideemee akka ta'e laali jechuudha. إلا عباد الله. إلا عباد الله المخلصين, gabroottan kee duuba gaa qulqulleeffamoo qaxaan malee jee. ولقد نادانا. إلا عباد الله المخلصين, gabroottan kiyya duuba gaa gabroottan, إلا عباد الله المخلصين, gabroottan Rabbii kan qulqulleeffamoo ibaadaadhaan qulqulleeffamoo ta'an malee jee. ولقد إلا نادانا. عباد الله المخلصين, gabroottan Rabbii kan ibaadaaf qulqulleeffamoo ta'an yoo taate malee duuba gaa kanaan ni jallate, irra hedduun warra dabree ni jallate jee. ولقد نادانا. ولقد نادانا jechuun nutti lallabatemmoo. نوح. نوح jechuun Nuuhi nu lallabate, ogguma ormi jalaa dide duuba gaammallee nu lallabate jee. فلنعم المجيبون. Akkana maal jee lallabate? رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا jeen. Akkana jee lallabe. Rabbi jechuun yaa Rabbii kiyyaa, لا تذر jechuun hin dhiisin, على الأرض dachii irratti hin dhiisin jechuudha, من الكافرين warreen qaalii kee diderraa, ديارا nama tokkollee yaa Rabbi dachii irratti hin dhiisinii dachii irraa galchi jeen jechuudha. Bar wanni niin hin dhiisin siin ju'uuf, إنهم bar isaan galtee dubagaa, إن تذرهم yoo duniyaa tanarra dhiifte, يضلوا عبادك gabroottan kee jallisanii haala hamaamaa isaaniiti. Haala hamaamaa isaaniitti warra isaaniin booda, haala hamaamaa isaanii kana warra isaaniin booda dhaalchisaniiti yaa Rabbi dachii irratti hin dhiisin jeer gara Rabbii lallabate jee. فلنعم المجيبون. فلنعم jechuun waa tolee jee. المجيبون. Muuna jechuun warri Nabi Nuuhii gowwaate waa tolee jee bole. Way gartee gara qabbaneesse jechuu Nabi Nuula. Gara qabbaneesse bolee, qoma Nabi Nuuh qabbaneesse. Warri Nabi Nuuhii gowwaate waa tolee jechuun akka gaariidha goona duwwii isaatii jechuudhaaf deema. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Bishaan samiidhaa gad lakkifneeti dachii irraayis ol baafnee bakkatti jiraatan dhoorkinee bishaanuma saniin dachii jala dabarse, bishaanuma saniin kalaas gartee duuba gaa duniyaa irraa galchine immoo isaan jee. ونجيناه. ونجيناه jechuun Nabi Nuusan duuba gaa nuti nagaani goone jee. وأهله. وأهله warra isaa keeysatti amane jechu, warra isaa katti amane san duuba gaa mallee nagaa goone jee. من الكرب Nama isaa العظيم. katti amane, ummata isaa katti amane nagaa goone. من الكرب العظيم. Cinqii guddaa san irraa nagaa goone jabboleessu. وجعلنا ذريته. وجعلنا nuti ni goone, ذريته jechuun dhugaa dhagattee duuba gaa ilmaan Nabi Nuun ni goone immoo jee. هم الباقين. هم الباقين jechuun isaan hafuudha goone jechuudha, isaan gartee duuba gaa mallee hafuudha goone kan sanyiin namaarraa biqilte goone jechuudha jebboleessu. وتركنا. Namni hundinuu gartee duba gaa ammallee dhumeeti ilmaan Nabi Nuux irraa gartee duba gaa sanyii biqilchine jechuudha. Ilmaan Nabi Nuux sadeen sanumarraa sanyiin ilma namaa tun hundinuu biqilte. Aayee. وتركنا عليه. Dani akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaammallee akkas jettaniini mallee hayyee kasi. Aayya akkanaan dhugaadha gartee duba gaammallee gaa maal jaan. Hadiinillee gartee duba gaanga inni jabaadhaan beeyne. آية قد روى الترمذي وابن جرير وابن أبي حاتم من حديث سعيد بن بشير جتشونا عن قتادة عن الحسن عن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تبارك وتعالى وجعلنا ذريتهم الباقين جنان ذرية ساتي قرتها فوقون جنة ذرية ساس نمسده سام جتشون وحام ويافث. Saamii fi gartee duba gaa mallee haamii fi yaafisii kanarraa gartee duba gaa ilmaan gartee duba gaa kanarraa nama biqilchee jechuu abboleessu. Ya Sayyid ibn Bushayri kanaa xiqqoo tuqaa qaba. Daddaifni karaa hedduun dhufe oolma jabeessa fakkaatti. Ya kanaan dhugaa gartee duba gaa mallee gaa akkas jeeni gaa. Ya akkas jee. أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال سام أبو العرب. سيم كان أرمي مجون كان سام كن أبا عرباتي في أبا أبوتي کرتے دوا گام ملے آیا کان ناندو گار کرتے دوا گام ملے فرنجوتا غنے چوس سیمیوتا جانی نما ورّی فرنجی أبو عربا بھی جرا کرتے دوا گام ملے أمارا بھی تگرے بیمار رہے ہم سیمیوتا جان حاممو کرتے أبو الحبش أبا حبشانات يجو آیا حام كوش كان جانين كان ويافس جتون دوبا أبو الروم يجون يافس کرتے دوبا مل أبو الروم وأبو التركي أبو الروم وأبو التركي وأبو البربري خلاص ونها في إسا خصاتي ها جمال جدا. وتركنا عليه. وتركنا جتون دكان کرتے دوبا نتنقون عليه. عليه جتون كنت خنيون كنت کرتے حامد كنسوين أي حام قلت دوما قام اللي حام من نوح جانين أي قلت الذي كان لقبه كوش لقبان سا قلت دوما كوش يعني نجا أي حامسا آي مال جدا. وتركنا عليه. وتركنا جتون نتوكا ناندقارا نتنقون عليه جتون سرا نقون نبي نوح رت ثناء حسنا فاروق غاري درقون في الآخرين جتون وربودا خيزت جي. سلام على أكننا وربودا خيزت دومغا كاناني أكي جيل سلام. فولد سام العرب وفارس والروم كندل وولد يافز الترك يجون دومغا والسقايا وأجوج ومأجوج آية دوغا ولد حام جتون الكبت والسودان والبربر يجون دوغا كانان والحبشة ليس درجة مال جتن. سلام على نوح. سلام جتون نجين هاجرات على نوح جتون نبي نوح رزق نجين هاجرات في العالمين. في العالمين يجون خلقي خيزان نجين نبي نوح رت هاجرات إنا كذلك. يقول دوغا على من سلام على نوح رت هاجرات في العالمين خلقي خيزت خلقي خيزت على جرون نجين ذرت هاجرات موجه. إنا كذلك. إنا نت كذلك أكما نبي نوح قلت قلتنا غنت خنو نود لك فاروق غاري دنيا رتي زادي ابن إسا قون سنتي. نجزي المحسنين. نجزي المحسنين ورقاري دلق جورق تكنما كنو غلط غلطنا ورنو دلق تقول هنا دي يسنو كنما كنو غلط غلطنا إنه ركوز درا بابنے کرتے تو گامل سینا سالے تولچنی أكن غلط غلطنا إنه برنا بنوح سنم موجه من عبادنا المؤمنين. من عبادنا المؤمنين قبرون تنكين خنو لقوم سراهي ثم أغرقنا خطوهي لقوم سسن الراهي تنامك ذكالة غلطني فيجي ثم أغرقنا. ثم أغرقنا إيقنا نتني بلسني كيسة إسددني بودجي الآخرين. الآخرين أرمخاني بلسني أرمين ترقمي جلادي دنسن أرمى نبي نوحين التركمي دوما قاجلات دنسن بلسني وإن من شيعته بشان جل الروين يجون بشان كاني سميدا كرومني كاني دجي بامني. Bishaan jala rurruuyne jee. وإن من شيعته. وإن من شيعته jechuun jama'uma nabi Nuux irraahi jee. لإبراهيم. لإبراهيم jechuun Ibraahiimis jama'aa nabi Nuux irraahi jechuudha. Warruma amantii duuba gaammallee nabi Nuux qabate irraahi jee. إذ جاء ربه. إذ جاء jechuun yoggaa dhufe san rabbahu rabbii isaatti yoggaa dhufe san jee. بقلب سليم. بقلب سليم jechuun qalbii qulqulluu shirkii irraa qulqullii ta'e yoggaa rabbii isaa dhufe san duuba gaa. Akkana jennaan dhugaadha mallee jamaa nabi Nuux irraa jee. إذ قال لأبيه. إذ قال hoggaa jeesan jechuudha hoggaa rabbi isaa dhufe jechuun إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين hoggaa jeesan gattee duuba gaammal. Jammaa nabi Nuux irraa jechuudha karaa nabi Nuux deeme jee. إذ قال لأبيه. إذ قال hoggaa jeesan jammuma nabi Nuux irraa jee. لأبيه abbaa isaatii fi وقومه orma isaatii yoggaa jee. ماذا تعبدون. ماذا تعبدون jechuun dhugaadha maal gabbaruudha jirtan sa maal gabbartan isinoom gabbarinsa maal irra jirtan yoggaa jeen san jee. أئفكا آلهة. أئفكا sa kijiba uumuudhaaf jecha آلهة jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee gabbaramaa jee. دون الله. دون الله jechuun rabbii gaditti jee. تريدون. Jechuun dhugaadha gartee gabbartanii jee. فما ظنكم. Shariika rabbiiti jettanii duuba gaammallee kanannaan gabbaramaa biroo isa gabbartanii jee. فما ظنكم. Samaali herreggiin keessa yaa ormana herreggiin keessa maali jee. برب Rabbii العالمين. khalqiidhaatti duuba gaamee maalirra hidan jechuudha. Rabbiin nun tuquutii gartee duuba gaammallee jette. Rabbiin maal nu dalagaadha herra hidan yoggaa isa qunnamuudha yoggaa isa qunnamtan jee. فنظر نظرة. Akkanannaan dhugaadha gartee meeqam nu godhaadha herra hidan jechuudha. فنظر jechuun nabi Ibraahim ni laale jee. نظرة. نظرة jechuun laalcha takka ni laale immoo guyyaa tokko jee. في النجوم. نجوم jechuun dhugaadha urjii keessa ni laale jee. فقال. Akkanannaan urjii ol laale isaaniitu urjii daddalagatee gartee duba gaammalle waa hunda urjii irraa laallatan. Inni niis isaan kana gartee duba gaammallee keessa buusuudhaaf jecha urjii keessa laalee jee. فقال. فقال duuba gaani jee. إني سقيم. Naan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaakan. إني سقيم ani dhukkubsataadha urjiin xiyya kunoo ati ni dhukkubsatta jetti. An duuba gaammallee dhukkubsataadha jeeni jee. فتولوا عنه. Akkanaan naan dhugaadha gartee Ibraahim gaa kijiba sadi malee an takkaan kijibne. Haaya duuba gaa سنتين في ذات الله. Lama gartee duuba gaa zaata rabbiitiif jechaan kijibee je. فقال إني سقيم jechuufi بل فعله كبيرهم tawxiidatti gartee duuba gaammallee nama as yaamuudhaaf jecha. Saniif kijibee kuun kan sadaffaadha sarraa warra isaa keessa kijibee jechuudha. Isin tun gartee maal sii taati jennaan gartee duuba gaa obboleettiitiyya jenni. فتولوا عنه. فتولوا jechuun garagalan عنه isarraa duuba gaa garagalan jee. مدبرين. مدبرين jechuun duuda galoo isa biraa garagalan مدبرين. Duuda galoo haala ta'aniin garagalan jechuudha gara waan gabbaranii sani kutan jee. فراغ إلى Anu kusataadhaati آلهتهم. Har'a isinii wajjin deemuu hin danda'uu jeen. فراغ. Akkana naan dhugaadha gartee duuba gaafa akkana فتولوا عنه مدبرين isa biraa duuda galoo haala ta'aniin garagalan jee. فراغ إلى فراغ jechuun آلهتهم. Ni deebi'e إلى أهلي gara warra isaa ni deebi'e jee. إلى آلهتهم. فراغ ni deebi'e Ibraahim إلى آلهتهم jechuun gara taabota isaanii gara waan isaan gabbaranii san ni deebi'e jee. فقال. آية فتولوا عنه مدبرين barga dirree ayyaanaa kutan jechuu biraa isa hedhiisanii. Haaya فراغ akkanannaan ni deebi'e إلى آلهتهم gara duuba gaammallee waan isaan gabbaranii san ni deebi'e jee. فقال. فقال duuba gaani jeen jee. ألا تأكلون. ألا تأكلون san nyaattanii kunoo nyaata fuulduree keessa naqanii isin biraa deebi'an deemaniiti. Sa nyaata kana nyaattanii jeen jee. ما لكم. Qurbaanaa jecha gartee tabarruka barakaa barbaaduudhaaf jecha achitti bira guuran nyaata. ما لكم. Maa lakum jechuun maalumaa isiniif tahe jee. لا تنطقون. Kan nama jalaa hin dubbanneef maalumaa isiniif tahe jechuudha maaliif kan hin dubbanne kanuma nama lallaaltan jee. فراغ عليهم. Faraaqa aleehim isaan irra duuba gaani deebi'e jee. ضربا باليمين. Darban jechuun ammallee bilyamiin jihaa gartee mirgaan dha'uudhaatiin irra deebi'e mirgaan caccabsuudha seene jee. فأقبلوا إليه. Akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaa caccabsee walitti daaraa godhee muka gartee duba gaa ammallee caccabaa lafa guutetti dhiise. Haayuma aqbaluu jechuun as garagalan jee. إليه. Ilee jechuun gara nabi Ibraahimitti as garagalan jee. يزفون. Yazifuuna hooriyaan haala ta'aniinitti as garagalan jechuudha jebboreessoo kamitti kastaan jennaan. Kaanii gartee duba gaammallee inni nama daddaciifa booddeedhaa bira dubba. Maal gartee duba gaa naannoo la maal jenne laakiidanna asnaamakum maal laakiidanna asnaamakum ba'da an tuwalluu mudbiriin je nama daddaciifa isaanii karraa booddee san bira sanama keessan kana kan hin caccabsuufuu jee eega isin na biraa deemte. Hogguu tana gartee duba gaa hogguuchirraa as garagalanii caccabaa harkan bara. فإنها مال جان سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم جاني برقانو تريهو قايانو دقاقيسة توكو خا إبراهيم جانيني خامتو نسان دبتو لقيني جاني فأقبلوا إليه يزفون على كذب فأقبلوا أذكر إليه قال إبراهيم يزفون خوريانا على تانين. قال. أكننا نقال فقالوا من فعل هذا بآلهتنا يا إبراهيم جي. Haaya kanannaan dhugaadha gartee du eenyu akkana dalage yaa Ibraahim jennaan gartee duba gaammallee. قال. Akkasitti gartee duba gaammallee qaala fasaaluuhum in kaanuu yanxiquuna. Fasaaluuhum isaan gaafadhaa in kaanuu yanxiquuna jechuun yoo ka dubbatan taate isaanuma gaafadhaa jeen. Akkasi gartee sanirraa dhabnaan maal jaa tacbuduuna. قال أتعبدون. Qaala nabi Ibraahim ni jeena tacbuduuna sayaa ormana isin ni gabbartanii silaa jee. ما تنحتون. Womarka keeysaniin qortani duuba gaa rabbii waynuu godha jettanii gabbartanii jee. والله خلقكم. Wallaahu jechuun haala rabbiin khalaqakum jechuun isin uume jee. وما تعملون. Tacmaluuna waan isin dalaytanillee haala uumeensa kana gabbartanii jee. قالوا ابنوا له. Qaaluu ni jaan ubnuu lahu jechuun kan akka goonuun garreeti. Adabaaf jecha ubnuu lahu jechuun gubinsa isaatiif jaaraa jaan jee. بنيانا. Bunyaanan jaarmaa gartee tokko jaaraa jechuudha mee jaarmaa tokko ol jaaraa ol jaaraatii ibidda keessa qabsiisaa jaan jee. فألقوه في Faalquu isa الجحيم. darbaa fil jahiim jechuun dhugaadha. Ibidda keessa darbaa jaan jebboleessoo. فأرادوا به. Akkanaan naan ibidda darbaa jaan jebboleessoo hayyee maal jette. فأرادوا به. Faalquu isanii darbanii. Faraaduu bi isaan isa duuba gaammallee ni fedhan jee. كيدا. Hamtuu yaaduudha fedhan jechuudha hamtuu isa hamtuu ajjeechaadhaatti yaadu fedhan jee. فجعلناهم Faja'alnaahum الأسفلين. nuti isaan ni goone jee. الأسفلين. Warra jalaa goone jebbone warra yaada keessa gama jalaa aane goone jechuudha ni qofan yaada qofaadhaan deeman jechuudha. وقال. آت بنا خيزة فجعلناهم الأخسرين جي. فجعلناهم هم الأخسرين خسارة أقول جي خسارة رجل. وقال إني ذاهب. وقال نبي إبراهيم نجي إمد سنكي زاغرتي دوما كان قيام بانا جتشنا قام بسورة الأنبياء خيزة. آية قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وكستيجني أكست قرتي دوما قاي بيد قبنا نجي أتقوني بيد مكان توقفان إبراهيم قبنا ما نجي أكما نما بدا بهي قرتي دوما قام ملي birbir sabaddaa jala taa'ee akkasuma kunoo ibidda keessa taa'ee hoggaa ibiddi dhaame kunoo daaruma keessa tarkaanfataa as hin deemu. وقال إني ذاهب. وقال دوبا قام الليل جني ذاهب أني انديما إلى ربي. قربي يا ربي خياتي انديما سيهدين. سيهدين يجون قولي لربي نقاتل قربي يا قاري داتن اندين كيزا قيسوتي ربي قولي نقاتل جانين انديما ربي هب لي. ربي هب لي يجون يا ربي نافكني من الصالحين. هب لي يجون يا ربي نافكني من الصالحين. علما. Waan gaggaarii yaa Rabbi naaf kenni kunoo biyyaa bahuudhaaf hin deemaa yaa Rabbi ilmaan gaggaarii bakka gartee duuba gaammallee gosa tiyyaa naa bu'an yaa Rabbi naaf kenni jechuudha. Gosa keessaa hin deemuu deema. Hiddaa hidaada keessaa hin kunoo deemeeti. Yaa Rabbi duuba gaa ilmaan bakka gosaa bu'an yaa Rabbi naaf kenni jee. فبشرناه Namni wanni jabaatu hiddaa hidaadaan jabaata gaabboneessuu gartee duba. Hayya hiddi wal afan nama dhaabbate malee jabaachuu hin dandeessu gaa. فبشرناه فبشرناه jechuun isa ni gammachiifne jee. بغلام حليم. بغلام حليم jechuun dhugaadha. Mucaa akkaan obsaa ta'ee ni gammachiifne jee. فلما بلغ Akkanaan naan dhugaadha mucaa akkaan obsaa ta'ee ni gammachiifne jechuudha gartee du'a hidaada kanallee waan beeknu namni gariin numa himaati waan aan galle. فلما بلغ معه فبشرناه jechuun Nabi Ibraahim ni gammachiifne. بغلام حليم jechuun mucaa gartee qalmarratti obsaa ta'e saniin gammachiifne jee. فلما بلغ معه آية كان نان قال بغلام حليم gammachiifne Ismaa'il jaaniin ka qalmarratti obsaa ta'e saniin gammachiifne jechuudha jebboleessoo. آية كان وانت بغلام حليم وانت آية كان إني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني. نبي إسماعيل ما قال هيا ما جت. فلما بلغ معه فلما بلغ يجون قال قتيتو بقى يقوم إساء قتي إساء الرئيساء قد قاي. فلما بلغ يجون يقوم معه معه يجون إساء وجي يقوم السعي يا إبراهيم وجي يقوم السعي يجون في فيكم يقوم يجون ilmoo harka qabanii gartee nama jala ceceetu san yogguma ga'e jee. قال Qaala duuba gaa Nabi Ibraahim ni jee. يا بني Qaala jechuun Nabi Ibraahim ni jee yaa bunayya yaa ilma koo jee. إني أرى في المنام Inni araa jechuun anniin arkee fil manaami manaama keessa anniin arkee jee. أني أذبحك Anni asbaxuka an si gorra'uudhaan arkee si gorra'iinnaan ja'amee jee. فانظر فانظر ماذا ترى jechuun mee malaas kenni jeeni jee. قال فانظر ماذا ترى jechuun waan yaaddu mee laali mee malakee natti as kenni jeen jee. قال Qaala duuba gaammallee mucaan ni jee Ismaa'il ni jee. يا أبت Yaa abati jechuun yaa abbaa kiyya jee. افعل ما Imaan تؤمر dalagi maa tu'maru jechuun waan itti ajajamte dalagi silaahu manaamni kee wahayiidha. Manaamni kee silaahu wahayiidha burzuusan qabuuti waan itti ajajamte dalagi jeen jee. ستجدني ستجدني wiliidhan agartaa jee. إن شاء الله إن شاء الله yoo Rabbiin olaane fedhe jee. من الصابرين. Warra obsurraa ta'u. Warra obsurraa ta'uu wiliidhan agartaati duuba gaammallee waan itti ajajamte godhi jeen jee. فلما أسلم Ogguma isaan lachuu qaalii jala butaman abbaaniif duuba gaa mucaa amata 80 fi wayitti hirkate. Mucaa gartee duuba gaammallee amata ifiifuu gartee duuba gaa 86 mookkanatti hirkate. Akka naan dhugaana gartee duuba gaammallee gorra ijeen harkuma keeti. Harkuma keetiin gorra wayi durallee ejjeese. Marodoo ifii duraa fuudhee gartee duuba gaa wayyaa'ami atummaan ableerra dhaabii jeen. Ayyatunummaanuu bara ibtilaanii kanaan jiru. Sii ifii fuudhee buu mucaadhaa jiru. Mucaa duruu dhalatee maas gartee duuba gaa abbaa je'ee si jala cecee'u. Kanuma gachiibsii qaliyya. Dubbii ajaa'ibaa. فلما أسلم Akkana jeen dhugaadha falammaa aslamaa jechuun yogguma isaan lachuu qaalii jala butaman mucaan isa yaadana gorra ijeeni abbaanis birra anumaan gorra rabbi dhabuurra duuba gaa mucaa kana dhabuuturra naa wayyaadhaa jee obboleessudha. Jaalala gartee duuba gaa mucaarra jaalala gartee duuba gaa mallee rabbi mokkoruuf deemaa bar anaafi mucaa kana kasiirra jaba'aa walii laalladhuu jeen jechuudha. Akkasi gaafirra mokkorri gaa ajaa'ibaatii mire haalaan gartee duuba gaa mucaa firraan waan gorra jee rabbi irra naa rabbi gara rabbi goruu irra naa jira. Amma nuti gartee duuba gaa ammallee ijoollee ifuma ajjeesu kani gorra dafa ajjeesaa nuun hin jiin namaati mucaa kana jallisaa ga'e namiiti atummaan cafaqi ijjeesi wayii nuun jeere. Kan akkas nuun hin jiin gartee duba gaa kanii fi kanuma fudhate. Saniifi gartee duba gaa namni sabrii dhaba. Maal jettan? فلما أسلما. Falammaa aslamaa jechuun yogguma isaan lachuu qaalii Rabbii jala butaman jee. وتله. Watallahu jechuun yogguma duuba gaa ammallee kaannaan inniniis ciibse. للجبين. Liljabiin jechuun alal jabiini addarra yogguma ciibse jechuudha gama duuda duubaa kanaan gorra'uudhaaf jecha jee. وناديناه. Akkanaan naan dhugaadha watallahu yogguma isa mucaa san ciibse. Liljabiin jechuun alal jabiini addarratti yogguma gaggombisee ciibse immoo gama duubaa kanaan gorra'uudhaaf jecha hogguma ciibse jee. وناديناه. Naadeynaahu jechuun nuti isan lallabne. Ayyaa Duruu gorra'e Ibraahim. barga. Ilaal duruu qalbiin duruu gorra'e. Harkumaan hin gorra'in malee qalbiin duruu gorra'e kaabboleen sokunoo seefii fudhatee gubbaa ijaa mire. Aaya naadeynaahu amma dhufte jechuu dirmachuun Rabbi. Naadeynaahu jechuun nuti isan lallabne jee. Ayyaa Ibraahim. Ayyaa Ibraahiimu jechuun yaa Ibraahiimu. Qad saddaqta ru'yaa jechuun manaama kee dhugoomsiteeti. Manaama kee dhugoomsiteeti dhiisi jenneeti itti lallabne jee. Innaa kazaalika. Akkanaan naan dhiisi jenneeti itti lallabne immoo jechuudha jebboleessoo. Innaa kazaalika. وفديناه بذبح عظيم جو. Innaa nuti kadhaalika akkuma nabi Ibraahim rakkoo keessaa baasu rakkoo keessaa baafne sanitti jee. نجزي المحسنين. نجزي المحسنين warra gaarii dalagan hundaaf duuba akkanuma galata galchina jee obboleessoo. إن الله لا يضيع أهله jechuun gartee duba gaammallee gabroottan isaa gartee hin adiyyee jechuu gartee duba hanga inni hallayyaa irra geesse kute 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 hoggaa inni jedhe irrumaa deebise. Akkas godheera jettan. إن هذا. إن هذا jechuun ilmoo gorra'e jechuun nabi Ibraahimiin ilmoo gorra'e jechuun sun jee. لهو البلاء لهو البلاء المبين. المبين jechuun dhugaadha gartee duuba gaa mokorri duuba gaa zaahiraati jee. وفديناه. Mokorri zaahiraati fatanaa zaahiraati jechuudha gartee duuba gaa mallee fatanaa zaahiraati jebbolee. وفديناه. وفديناه jechuun mucaa san duuba gaa ni furre jee. بذبح Alma san عظيم. jalaa ni furre بذبح عظيم jechuun dhugaadha. Akkanaan gorra'amaa guddaa ta'e hoolaa gorra'amaa guddaa ta'e hoolaa gorra'amaa guddaa ta'e ni furre jee. وتركنا Akkanaan عليه. naan dhugaadha hoolaa guddaa badala isaa gorra'ame jechuudha jebboleessoo kana naan dhugaan ablee. Ableen baaten deebinee gartee duuba gaa hoolaa duuba gaa gorra'amaa guddaadhaan isa furre jebboleessoo. Badala ablee gartee ablee isaa baate san hoolaarra buufne jechuudha. وتركنا عليه. وتركنا jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa nuti ni goone jee. عليه. عليه jechuun isarra ni goone jechuudha Ibraahim irra ni goone في jee. الآخرين. في الآخر ثناء حسنا faaruu gaariidha irra goone. في الآخرين warra boodaa keessa faaruu gaariidha irra goone jee. سلام. سلام nageenya haa jiraatu jee. على إبراهيم. على إبراهيم jechuun dhugaadha ammallee Ibraahim irra nageenya haa jiraatu jee. كذلك. كذلك akkuma Ibraahimiif nagaa qabattee duuba gaammallee galata galchina sanitti jee. نجزي المحسنين. Warreen gaarii dalaga kabiraatiif akkanuma galata galchina nuti immoo jee. إنه. إنه jechuun ban nabi Ibraahimiin sun jee. من عبادنا Wanni gaarii المؤمنين. akkasitti galata galchinee من عبادنا gabrootan keenya. المؤمنين. المؤمنين kan nu dhugoomsan irraa tokkichummaa keenya kan dhugoomsan irraa tanaaf duuba gaasaniin galata galchineef jee. وبشرناه. وبشرناه isan gammachiifne maas jee. بإسحاق. Ilma duraaniitiis akkasuma dhiifneeti maas وبشرناه isan gammachiifne. بإسحاق. Isxaaqa jechuun isaa dhaloota Isaaqiin gammachiifne jee. نبيا من الصالحين. Akkanaan naan dhugaadha gartee نبيا jechuun nabiyyii jee من الصالحين. Ambiyoota irraa ta'e haala ta'een gammachiifneen jechuudha isaan keessatti kana jedhe. Hayya Rabbiin gartee duba gaammallee isaan keessatti maal jeen gartee duba gaammallee kasiimi. Haaya kaannaan dhugaadha jettee duba gaammallee akkas jettaniini akkas jeen ga wabasharnaahu bighulaamin caliim jeen, bighulaamin caliim jeen, mucaa waa beekaa ta'ee ni gammachiifne, ka waa baratee kitaaba baratee bakka ga'u jechuudha. Ismaa'iliin ammoo kam jee? Ismaa'il keessatti wabasharnaahu bighulaamin haliim jee, haliim. Hilmiidhaan dubbate koo agartee duba gaammallee maali qalmarratti obsu jedhe. وباركنا عليه. Akkanaan naan dhugaan agartee duba gaa nabiyya nabiyyii min asaalihiina ambiyoota irraa ta'e haala ta'een duuba gaa saniin gammachiifne, ilmi kee kun wiliidha gartee duuba gaammallee wiliidha jiraatee guddatee ilmiillee sii baree nabiyyii sii ta'a jechuun gammachiifne jechuudha kun baallama gaa'ii. وباركنا Akka gartee duba عليه. gaa Yahudaan jettuumi ka gorra'ame gartee duba gaa Ishaaqi malee Ismaa'ilii miti akka Yahudaan jettuumi. Ayya. وباركنا عليه. Wabaaraknaa jechuun dhugaadha kanaan naan nuti barakaani goone jee. عليه. Aleeh jechuun Ibraahimiifi jee. وعلى إسحاق. Walaa Isaaqa Isaaqiifi. ومن Isaaqii ذريتهما. akkanaan naan dhugaadha Isaaq irratti barakaadha goone jechuudha. Faayidaa hedduudha keessatti keessa goone jee. ومن Ilmaan ذريتهما. isaan lamaan irraa ni jira, Ibraahimii fi duuba Isaaq irraa ni jira jee. محسن. Muusinun ka gaarii hojjetuutu jira jee. وظالم لنفسه. وظالم لنفسه jechuun dhugaadha gartee ka lubbuu isaa kafruudhaan ka lubbuu isaa duuba gaammallee miidhuuti jira jee. مبين. Mubiinun jechuun ka zaahiraa, وظالم لنفسه مبين kaafira zaahiraatu jira jechuudha jeen boleessuun. ولقد مننا. Haaya kannaan kaafira zaahiraatu jira jechuudha jeen boleessuun. Haaya maal jettaniin gaa. ولقد مننا. ولقد مننا jechuun nuti maas tolani oolle jee. على موسى على وهارون. موسى nabi Muusaa fi وهارون Haaruun irratti tolani oolle jee. ونجيناهما. Nabiyyummaadhaa fi duuba gaakkannaan nabiyyummaa isaanii kennuudhaan tola oolle. ونجيناهما. Isaan lamaan nagaa baafne immoo jee. وقومهما. Orma isaan lamaaniitiin nagaa baafne. من الكرب العظيم. Cinqii guddoo san irraa nagaa baafne jee. ونصرناهم. ونصرناهم jechuun isaan duuba gaani moosifne. فكانوا. Ilaata isaanii irra ni moosifne. فكانوا jechuun Muusaa fi Haaruun ni ta'an ammoo jee. هم الغالبين. Jechuun moohodhataan jechuudha jebboleessu. Fir'aawna moohodhataan jee. وآتيناهما. Isaan lamaaniif ni kennine Muusaa fi Haaruuniif jee. الكتاب المستبين. الكتاب المستبين kitaaba qabaatila gargar baasaa ta'e sani kennineef jee. وهديناهما. Isaan lamaani وهديناهما isaan lamaan ni qaceelchine jee. الصراط المستقيم. المستقيم karaa qaceelloodhaati qaceelchine jee. وتركنا عليهما. وتركنا nuti ni goone عليهما jechuun isaan lamaan irra ni goone ثناء حسنا faaruu gaariidha irra goone jechuudha. في الآخرين. في الآخرين warra boodaa keessatti gartee faaruu gaariidha irra goone jee. سلام. Mallee gartee duuba gaa mallee akkas jettani. سلام nageenya haa jiraatu. على موسى Nageenyi وهارون. Rabbii haa jiraatu على موسى Muusaadhaafi jee. وهارون. Haaruun irratti nageenyi Rabbii haa jiraatu jee. إنا كذلك. إنا nuti كذلك jechuun akkuma Haaruunii fi Muusaadhaaf gartee seenaa isaanii hambisuudhaan seenaa gaarii isaanii hambisuudhaan gartee galata galchineef sanitti jee. نجزي المحسنين. Warra gaarii dalagan hundaafuu akkasuma galata galchina jee. إنهما. Bar wanni akkasi galata isaanii galchineef gaariidhaan galata galchineef إنهما bar isaan lamaan من jee. عبادنا المؤمنين. Lafuma akkatti hin faarsine إنهما bar isaan lamaan jechuudha. من عبادنا المؤمنين. Gabroottan keenya warra amane irraa jee. وإن إلياس. وإن إلياس jechuun nabi Iliyaas jee. لمن المرسلين. لمن المرسلين jechuun warra ergame irraa jee. إذ قال لقومه. Yoggaa jeesan qoomii orma isaatii yoggaa jeesan duuba. Yoggaa jeesan warra ergame irraa jee. ألا تتقون. ألا تتقون rabbi sodaadhaa yoggaa orma isaatiin jeesan warra ergame irraa jee. أتدعون. Ambiyaa warra banuu Israa'il irraa inniniisi jechuudha gartee duba gaa maal jedhan. Atadcuuna. Atadcuuna sayaa ormanan yaammattanii. Ba'alan. Ba'alan jechuun dhugaadha gartee duba gaa ba'al yaammattanii. Ooliyaa maqaan isaa Ba'al jettaniin isa yaammattanii hoggaa jeen san jee. Watazaruuna. Watadaruuna jechuun sani dhiiftanii. Ahsana alkhaaliqiin. Khaaliqiina ammallee marree Rabbii gattee duuba gaa ahsana alkhaaliqiina. Irra gaarii duuba gaa ammallee Rabbii duuba gaa irra gaarii warra waa uumuu ta'e san. Sanni dhiiftanii hoggaa jeen san duuba gaa ammallee itti ergame jeen. Allaha rabbakum. Allaha jechuun Allaha dhiiftanii rabbakum jechuun mootiin gabbaramaa keessan ka ta'e jeen. Warabba aabaa'ikum. Warabba aabaa'ikum awwaliina jechuun dhugaa dhagartee du'a. Rabbii gartee warra keessan ka Rabbii duuba ga ammallee ka dhugaadha manguddoo teessan ka dur. Ka teessan duuba gaafirraa dhiiftanii jee. Fakazzabuuhu. Fakazzabuuhu. Fakazzabuuhu jechuun nabi Luuxu nabi Ilyaasan ni kijibsiisanii. Fa'innahum. Fa'innahum jechuun isaan jee. Lamuxdaruun. Lamuxdaruuna jechuun dhugaadha azaaba keessa fidamuudha jee. Illaa cibaadallaahi almukhlasiina. Mukhlasiina jechuun gabroota Rabbii. Rabbii qulqulleeffaman yoo taate malee duuba gaa ibidda keessa fidamuudha jee. وتركنا وتركنا عليه nuti ni goone عليه jechuun Ilyaas irra ni goone jee. في الآخرين. بلا ثناء حسنا faaruu gaariidha goone في الآخرين warra boodaa keessatti jee. سلام. سلام nageenya haa jiraatu jee. على إلياسين. Ilyaasiin jechuun Ilyaas irratti nageenya haa jiraatu immoo jee. إنا كذلك. Alaa Ilyaasiin Ilyaas irratti gartee nageenya haa jiraatu jechuudha isuma gartee kana isumaan kana jee. Maal jettan? إنا كذلك. Innaa kadhaalika jechuun nuti kunoo akkanumatti jee. نجزي المحسنين. نجزي المحسنين warra gartee gaarii hojjateef akkanuma galata galchina jee. إنه. إنه jechuun bar Ilyaasiin sun jee. من عبادنا المؤمنين. المؤمنين gabrootan keenya qaamanan irraahi. Tanaaf duuba akka gaariidhaan galata galchinaaf jee boleessoo. الله سبحانه وتعالى.